Liverpool jira. Liverpool station isaa jecha amma karaa Anfield deemnaa Liverpool dhufnee jira Anfield. Guutuu istaadiyooma guutuu isin daawwachiisna waan fakkaatu noojin turaadhaa isin jenna hanga qophii ta'e jedhuma jira. Stationii Liverpool guddaadha kana fakkaata. Tireena gaasirraayis qaxxitaa London deemuu jira, gaasirraa Manchester deemuu jira. Amma Liverpool stationii isaa hedduu bareeda. Alli isaatis roobaan roobu jira. Kuni ala isaati stationii Liverpool. Liverpool hedduu bareeddii waan fakkaatu. Kuni kaachaa agartan kun reediyoo City jaa. Liverpool magaalaa ajaa'ibaati, magaalaa guddoodha, magaalaa durii. Kana fakkaattiin isin jaa. Kana fakkaatti Liverpool Central isa station isaa jechuudha. Iddoos nama jaa Liverpool station isaati Central isaa station isaa kana fakkaata Liverpool. Hedduu guddaadha. Roobaa jiraasi, roobaa fi qabbanaa jira. Tagaa Liverpool keessa deemu jira. Liverpool kana fakkaata amma baasee eeggachuu jira daqiiqaa 4-5 hafee baasnee dhufuudhaaf Liverpool akkanatti qabbanaa jira, qabbana ajaa'ibaa jira, roobaa roobu jira. Liverpool gaa deemnee amma har'a inshaallah deemnee Anfield akka ajaa'ibaatti isin daawwachiisna. Qophiin teessan hojii haa turtu, like, share godhuun hin irraanfatina, subscribe hin irraanfatina. Anfield dhufnee jirra. Anfield nu bira jira, fuula keenya dura jira. Anfield itti buuf deemnaa gaa meedaa yeroo hedduu yeroo dheeraadhaaf dhufajee eegu ture. Surprise na godhuuf deemaa Anfield meedaa my dream yoo isin geessni ta'a. Akkanaa isin jaa raga Anfield isin seenee isin daawwachiisaa deeggartoota Liverpool ibin anallee hedduu takka hawwinee ture. Anfield gaa waan fakkaatu dheeyni Anfield isinitu hin gaa'u. Baasa keessaan bu'een kana fakkaata. Gaa dhufnee isin jaa kun Anfield dalle station Anfield. Wow. Amata dheeraa booda yeroo dheertuu booda my home nagartu the club. Viidiyoon waraabne olin seenu jeetiin hulaa isaa keessa eegaa olseen gad deebi'ee beektaa kuni Anfield meedaa guddicha England maaliif jennaan meedaa chaampiyoona hedduu qabu. Let's go Anfield seenne miila bitaatiin Anfield Liverpool jiraarra Anfield kana fakkaata hanga dhuma teenya qophii teenyaan hojii turaa isin jenna wajjinaataan. Amata meeqa booda, amata dheeraa booda, amata torba qabiyyatan jiraate Liverpool dhufu osuma yoo takkaa Liverpool meedaa isaa dhufee ilaalle ibin deeggartoota isaati. Faayinaaliin dhufee jira. Kana fakkaata. Isin seensitee isin daawwachiisna meedaa isaa guutuu isaa maal fakkaata Liverpool Anfield keessa jira. Anfield dhugaaniin keessa jira. Anfield maal isin hin geessina anuu surprise deela dhufee uraaf. Kana fakkaata sa'aan teenya ganaadhaan dhiyaannee tikeeta san booda waliin seennee isin daawwachiisnaan isin jaa waan Liverpool fakkaatu himuudhaaf surprise ta'ee jira asitti. Liverpool keessa meedaa keessa seenee waan ajaa'iba arkee ibiti yaa'u surprise ta'ee jira. Can't believe like even jara dhuufate adii isaa jechuudha. Liverpool kaduraanii jechuudha akkatti bareedu. Maaliif isin jee isin himuun beeku Oromooti maaliif jennaan meedaa istaadiyooma kana arkeen beeku firii maal nuun jaanni beektaa gool seennu kaameeraa kaafachuu dandeessan viidiyoo marachuu dandeessan footoo kaafachuu dandeessan viidiyoo marachuu dandeessan firii garuu seeftii fi eeggadhaa yoo rakkoon takka dhuftee bakka itti deemtanii kana beekaadha yaa'anii ajaa'iba meedaa guddaa chaampiyoona jaaqisaa qabu Yurooppaa liigii jaaqisaa qabu even meedaa Arsenaal waan takka isaan qabne kabajaa inni qabu meedaa kana gartee this is Anfield. Never walk alone. The gap is at Everton meedan sa asirraan fagaatu isin garsiisaa waan Everton hangam takka warra fagaata. Meedaa Everton adiin achi agartan san meedaa Everton jechuudha. Meedaa Everton kun kan keessa jiru kun fooqii Anfield jechuudha. Never walk alone. Waan isin joom beeku. Meedaa ajaa'iba. Meedaa kana agartanii kun haa agartan gaa kana duuba jiru kun Origi yoo namni yaadatu ni beekata gaafi Liverpool kuma lamaa fi an historic place, a special place, a sacred place. Whenever life gets tiresome, when clouds above are grey,
I just simply close my eyes and slowly drift away. I think about a special place. That's when the darkness fades. That special place is Anfield, the place where dreams are made. I see the pitch, I hear the cup, I taste the atmosphere. Flags, banners, songs of old, which echo down the years. Colours entwined, red and white with grass and emerald green. A beautiful. maal jeesine hayam akka fiilingeetti gootu yeroo wanta bananii waa ilaalu turisan imooshina ta'e bakka maal imooshina jechuun bakka qabu dadhabe hangam takka kilaba takka kaas jaalattu gisee agartee dhuftee gisee ijaalaaltu hangam takka akka dassijoo ajaa'ibu dadhabe. Anfield kun keessa jiru Anfield kana fakkaata Anfield ni bakki gaazexeessitoonni ta'anii haasawaa jechuudha gisee taphni jiru Anfield kana fakkaata Anfield keessa jira gammachiisan tolchuu jiranii Nike I don't know waan isin jeesanii mun beeku hangam takka akka fiilingii qabu isinii galee asiin jira ifin jira no Anfield jira jechuutti hin jira biyya Anfield meedaa firiidam qabu meedaa dhugaa jechuudha meedaa chaampiyoona jaha qabu Eurooppaa keessa wanta keessa UK keessa kilaba guddaa jechuun kana maaliif jennaan kilabni guddaan yeroo hunda kilaba guddaan takka faratti rispeektii isaan qabu laalme nam takka kasi jala deemee sichuun kun jiru kaameeraa marachuu dandeessan viidiyoo marachuu dandeessan seeftii ta'e bichaa eeggadhaa deemaa bichaa nuun jaanii waan eerafoon qabda sagalee dhageeffachaa deemta I don't know waan isin hin jeesni hin beeku fiilingii irra qabu kun Liverpool أنا بتشام تقول ليفربول never walk alone أنا هنا ليفربول أنفيلد قصدي ديمت ما تسود دقيقة ها أنفيلد بقى وان سينجسني من أو أنفيلد وتك ندوب نجرو خواتي دي مجرا أنفيلد قصة أنا ما خلنا كنا دقيقة شادي متخنا فري نمتك خسر أقوى قوم جو نمني دي مكونون دينو وانسان غرور راكبا يهذا ثاني دقيقة شادي ما نهم قدا أجايبه Stadium isaa gama takkaan tolchuu jiranii haaree anjaa building isaa haaree anjaaru jiranii asuma paarkii kana achi ingilizii achi laatu kun laal Everton jechuun meedaan isaa hangam takka paarkii bichaa jidduu jiru jirra Anfield keessa jirra Anfield waan jee hin beeku andagaafi Liverpool bichaa ta'uu osoo hin ta'in fiilingii hanqa inni qabu meedaa hedduu deeme meedaa yoo xiqqaate meedaa Ingilandi keessa jiru kilaba 5-6 deeme Anfield meedaa ajaa'ibaati akkam fiil akka nama godhachiisu hangam takka akkas dasa nama jiru nama keessa ture bichaa beeka Anfield kan Premier League godhu sagal chaampiyoona jaha FA saddeet Europa League sadii lakkaa'uu dhaame warra Arsenal kana fakkaataan isin jaa Anfield gisee never walk alone jaan kana laal namuu freedom qaba jechuudha bakka keessa jiru keessatti akka nama kilaba chaaritii nama cinquusan I don't know waan isin hin jiru kun hundinuu akkatti bareedura This is abbattee kanatti haasawaa ifee ta'eef martu I don't know like waan isin jeessi deemuu hin danda'u hedduu nama dhageeffama daggaafii Liverpool biyya taate fa'a hedduu takka si dhageeffama hangam takka akka kilaba kana jaalattu dura naasi godha maaliif jennaan kilabni takka ka jaalattuuf like respect inni qabu biyya gartee jaalala daraasii kana yeroo hundi isin hojjirra daggaafii Liverpool yeroo hunda wajjin akkatti bareedu mukaar keessa dalagamee jechuudha lukkuu Anfield kaasa gisee keessa deemtu laala asinis gamanaanis I can't believe waan isin injoon beeku daggaafii Liverpool never walk alone isin jaa kun meedaan Anfield meedaa biraatii miti meedaa firiidam qabu nam takka na bira hin jiru ana kophaa deemee fiitti daawwachuu jira meedaan akkanaa hin jiru meedaa hunda deem laale namaa si daawwachiisa meedaa Anfield garuu kophaatee firii laale nam takka na bira hin jiru kophaatee daawwachuu jira jechuudha kophaatee keessa deemee daawwachuu jira waan isaan naa kananii kanaani kana gurra kaayattee
بكسيمة وان برباد information برباد وخانا قولوا كايتة next قولا فريدمين ميداخي بسني قالي I love you والله دقافي ليفربول هدو سنجال دا even كلاب خان هدو جال دا أبدي أماتا ديدم كادو فيو وانش أفورو بعد Europa League ليفربول فوت إلى الكاودا لا champion Arsenal فوت إم بين أماتا ميغا دورة يجو بركو أسقل ترباتهم تربة بركو أسقل ترباتهم تربة يجو لا نمي أماتا ميغا يجو أبلين كي سدير رخاي أما سديتا أماتا أفتم اللهم صل يا أرسنال دقابي أرسنال وانا سيدين جون بيو أماتا ترباتهم أماتا كل أسقل ترباتهم تربة ليفربول champion فوت أرسنال يوم فوت بيتي أماتا أفتم قوتو I can't believe وانا سيدين برا كل أسقل ترباتهم تربة champion دراجة شو قمسي خجرو برا كل أسقل ترباتهم تك champion لما فا برا كل تربة سديتهم تك champion وبرا كل أسقل سديتهم أفر champion أفرافا يجو برا كل أسقل خنا جريني خينا ورا generation خينا عن نبيهو قرو خنين نبيهو خنا برا كملا ما فيشان ستيفن جيرارد كابتن كملا ما فيشان وانجا champions league شنفا respect for this team سيقالي team ليفربول team never walk alone خنام جامع سيقالي كملا ما فيشان شنفا سافروتي خلو ما سيقر سيسنا خجريشيني أفريكان لما هي سجرات أفريكان لما مچار أفريقيا لا أندرسون Champions League دوما ليفربول فوته وما لا ما في بس قال Champions League دوما فاينالي ليفربول فوته وما لا ما في بس قال خنا فكاته أنفيلد يجون خنا أنفيلد يجون بينوغوسا يجون بيمان سنين هاجي سنين feeling ينقم تك عبد الله وما لا ما في شن ستيفن جيراردين شنفا فونه وما لا ما في بس قال أينو فونه صلاح يا سيدو يا نبيل كيتا يا ماني هلا يا هلا أكنا كنا لال فريدم يجون ليفربول يجون خل كرتن كودا كشامبيونز ليج خينيتي بريمير ليج خينيا فوتو خيا أرسنال أم سوري شامبيون كابدن خناتي فوتو قديم دقافي ليفربول شامبيون تي فوتو قاتي فوتو يجودا فوتو برباد كلابا خلفتي كلابا فريدم قوي يجودا كلابا خيجي لفتي فوتو شامبيونز ليج في بريمير ليج كات واو أكمل دس أكنا مجو وانا سنين مبيو أما كا فوتو تنا بود سنين كرسا فوتو فرديجرا وانت كاردي فرديجرا وانا سين فكاتو جيسه سجلي أنفيلد تدور جريني I don't know how I'm feeling to be honest for me like it's a nice day for a long time I never been Anfield so like I don't know how I'm feeling now today. Alright, thank you guys. Anfield والله دوان Anfield. ما نسني جيسني هاي ليفربول يرو عند هاجراتون نسني جا. ما جيسني هاي even نمنا كمان ما فيش على فريدم كان خزنا فتايته. ميدا Anfield ميدا جايبات. ميدا نيجا Anfield دلال. نيجا FC ليفربول كروه كتبريتو Anfield يجو. هنقم تك كبريتو دلال. هنقم تك كدسنا مجو. bakka uffata Anfield jaanitu qonsan bakka interview nama godhan Anfield qaasa jechuun bakka ani sinaan jiru arra taphataa dhagaa akka taphataa na ilaala arraan tana Liverpool taphataa haaree Liverpool bitte akkasii na ilaalaadha interview godhu dhufe interview na godhu jirti gaazexeessaan akkana gaa akkanaan isin jaa maal isin haa jiru akkanatti interview ajaa'ibaa isin godhu jira arraan tana تربية جايبة هوني بكا يرو تبع ليفربول قبض يجودا كوتش لا في تبعتا يوكان كابتني انترفيو تقولن سنغاس جرا هوني بكا سر تغرتن هوني بكا وري غاز تنينو تاتاي نام غافتو هوني اكن فكاتا انفيل جيچون ميدا في دم جيچودا ام بليسري مصري عايز يا محمد صالح كيف يعني تلعب في يوم ما بدك 20 محمد صالح
eenyutu beeka mucaa kana isaa wajjin jira gaarra interview isa godhuudhaaf beektaa miidhaa akka darbu kana fakkaata Anfield hedduu nama gammachiisaa hedduu das nama ja'a Anfield keessa deemtee fixuu dandeessu freedom isaa jechuudha Anfield jaalaa kan duuba jiru kun ni garta akkatti kana keessa deemtu Anfield keessa ni garta akkatti bareedu Anfield keessa deemtu jechuudha Anfield bakka kubbaatti taphatan bakka ajaa'ibaa jechuudha Anfield for me is like waan isin taphattoonni itti nyaatanii kana fakkaata akkatti bareedu reestooraantiin taphattoonni nyaatan Ankileeba yookaan istaadiyooma hedduu deemee istaadiyooma biraa keessatti akka nagarree kun akkatti bareedu hedduu jaagaala Liverpool gisee taphatan sheefnes nyaata godhaafi eenyu beeka saahiba kiyya kana Seydoo waan inni fakkaachuu ture isaanitti ringii dalagu Shakirii footoo Shakirii Tiyaagoo ijoollee istirii qabdu jechuudhaan maal isin hin jeesine haayimu keessatti deemtee kana agartu nama akka Seydoo nama Liverpool dhabde keessaa Seydoo uture kun maanee waan isin hin joon beeku bakka sheefni itti nyaata godhu gisee isaan taphata yookaan yoo qabee lamaan taate sheefni isin nyaata godhaafi kana fakkaataan isin jaa wallahi ta Seydoo maanee giseen arge hedduun nan dhageeffama ni beektaa mucaa ajaa'ibaa kana nama ajaa'ibaati Seydoo jechuun waan jeesni hin beeku nama galata qabu Seydoon waan isin hin joon beeku kana fakkaataan isin jee baandaa gaarii isas jira yaa Masri Ibnaniil waan inni dalagu laa isirraa Mohamed Salah maanejera gaa Kopan Azira Gomez Salah ni gartanii Nabil Keita Anderson Fabinho ijoollee xiqqashootan seegalee namta kan jiru Gomez my guys James Miller is my blood jiru bakka huccuutti jiratan taphattoonni anu taphataan ibsuu jira irraantan Liverpool jechuun kanaan sinin jaabaka meedaa jechuun meedaa arkee meedaa Liverpool ga'u hin jiru dhugaan sinin daggaaf Liverpool bichaa osoo hin ta'e wallaahi dhugaan sinin meedaa Liverpool meedaa freedom qabu jechuudha meedaa akkanaan nagarree kun akkana keessa deemu jira akkana keessa bakka qaamatti dhiqatan jechuudha shaawara isaanii jechuudha akkatti bareedu gaa mana biraa fakkaata shaawara isaanii gaa namni akkana biizii godhee jira namni daawwatu jechuudha istaadiyooma akkana namni daawwatu hin jiru jechuudha akkanatti yeroo takka biizii ta'e jechuudha akkana banama keessaa meeshaa isaanii kaayatanii hagubbaa gaa akkana fakkaata istaadiyoomni Liverpool akkana fakkaata bakki uffata warra taphatu akkana fakkaata gaa Liverpool keessi akkana freedom qaba akkana deemtee waraabda Liverpool jechuun kana kunis lafasaa waan fakkaatu laala akkatti bareedu lafti isaatu hangam takka akka dasii nama jettu kuli anu taphataa Liverpool fakkaata irraan tana isaanii gaa kana ni beeytanii Diago Jotaadha kuni Luis Diaz Conte Miller eenyu kunis Nabil Keita jechuudha Fabinho yaa Masri yaa Ibnaniil ngartan maaliyaa ilma Niil jechuudha Mohamed Salah maaliyaa isaa jechuudha maaliyaa Mohamed Salah Gomez maaliyaa isaa jechuudha ina keenya kaapiteenya keenya maaliyaa isaa kana beeytanii iltan Semiskan fi kana garuu West ka godhe manjo my guys wallahi Chamberlain I love you wallahi mcaa kan das najaa maalif jennaan das najaa maaliyaa midfielder keenyaati ogzee birteesse kana haasoftu hedduu jaaladha mcaa kana das najaa kana fakkaata namni gaa keessa hedduudha biizii goone jira Fabinhoodhaa fi difeensaroota Fabinho Vandaagadhee fi Alexander mcaan kun das najaa ni beektan gaa mcaa ajaa'ibaati hedduu tuqachuu deemna gaa akkatti caawwatootti Anfield never walk alone we never alone bro London bro yes First time in Liverpool? yeah First time for a long time bro waan isin joon beeku kana fakkaataan isin jaa kun I don't know waan isin joo I might leave one on myself, it's too hard. kana fakkaataa Liverpool gabboo jira dirree kubbaa seenuuf deemna Anfield tajaawoti Liverpool haaree farramsiisnee jira
Anfield seenee jira kun Anfield. Ni gartanii? Anfield keessa gabbuu jira. Meedaa Anfield. Gisee isaa. Bakka tana gaa namni beeku jira yeroo warri kubbaa taphatanii asiin ol deemu. Ijoolleen qashoon asirratti teessu harka fa'aa fuutii maalii afaan oofan jettiin. Kana fakkaataan siinjaa kuni Anfield gaa dachiisaa kun akkana akkanatti uffatanii agartee Anfield. Maal fakkaata? Wallaahi waan isin hin joombe horeem tana achi gubbaa turre bakka uummanni jiru san ammaan tana lafatanii jiran gaa namni tangaa gisee bakka tan dhuftanii fiiliingii isaa hangam takka akka das nama jiru beeytanii Anfield meedaa ajaa'ibaati meedaan Anfield meedaa seenaa qabu meedaa keessaa galuu hin barbaanne keessaa hubuu hin barbaanne maaliif jennaan hedduu isaa warra das najee osoo naasaa'uu ifin ajaa'ibanu meedaa Anfield keessa jechuudha meedaa Anfield keessa boomba bakka koociin Liverpool taa'usanii asii kun bakka tanarra taa'a kana fakkaata kan bareeda Liverpool stadiyoomni isaa kana bareeda maal isin hin jaasin yommuu kana keessa fakkaata daawwannaan teenya arraa tana fakkaatti daawwannaa akkana arkeen beeku akka agartanii gaa YouTube kee gubbatti stadiyooma yookaan dirree kubbaa hedduu deemee jira dirreen akka wanta jechuudha Anfielditti freedom qabdu hin jirtu Anfield kana fakkaata akkana namni hundi keessa deemee kophaa isaa daawwata jechuudha Anfield gisee taphni jiru asirra teessee as jechuudha asirra teessee tapha ilaalta jechuudha mee hangam takka sin dhageeffamu gisee asirra teessee isin tapha ilaaltu jechuudha bakka kanarra halee gaa tapha City fi Lakers City ilaalu turre hangam takka akka das nama joo arkinee turre meedaan gaa amma gana ka Liverpool kana gisee lafarra gabbuute kana ilaaltu as naa dhaabbattee lafaa ilaaltu maal si fakkaatanii beektaa yeroo gaa namni biyya taa'ee kubbaa ilaalu ni beektaa meedaa guddaa bal'aa tokko akka gaa dandeettii namni takka amma ijoolleen takka hamilee qabdii kubbaa taphachuuf even an yeroon ammallee hamilee nama qabna gaa biyya namaa gisee dhufte kubbaa taphadhee maadhee taa'aa jetta kubbaan amma biizinesa taate jirti saniif jechaafu garuu meedaa irra gisee taphattu qixa wallaahi namni kubbaa taphatee beeku likki beeksii gala jechuudha gisee asirratti namni awwaan isin hin joon beeku gaa daggaafii taphachuudhaaf keessaa ba'uu na jibbisiisee jira maaliif jennaan keessaa ba'ee deemuu hin barbaanne daggaafii Liverpool ta'e amata dheeraaf Anfield dhufuu dhabuu kiyyaaf hedduu na qoccee Anfield meedaa dhufuu qabdu daggaafii Liverpool taatee yoo maallaqa qabaatte dhugaan siimaa kadhama Oromoo meedaa kana kottu fiiliingii keefira baasi meedaan kun meedaa seenaa qabeessa meedaa jaalala qabu meedaa maal isin haajoo shittoo atira das nama jaabaqa even keessatti keessummaa keessa dhaabbachuun hangam takka akka das nama jiru an deemu didee jira kun keessa dhaabbachuu jira maal godhaa gaa ingilizee yaadu jira saniifuu hanga dhuma biloogii teenyaa wajjin turra kana fakkaata Anfield keessa gaa kana kunuura gool gamasii jechuun gamas jira gool gamasii gamas jira bakka naakiin jiru sun jira gool gamanaasis kun as jira bakki koornaa irraa baasan san jechuu yeroo biraa koornaa irraa baasan san asi bakka tana jechuudha hin fagaatu dilaa mi maal toltaa fagaata ifaan asiin hin qabu gamasiin qaba waan ifaan akkasitti ibsan kun ola bakki itti wal gaddarban san asiin hallayyaa talla waan gabaabdu kana jechuudha ifaan waan gurraacha jira san bakka iskiriinii ture sin ajaa'ibisu bakki kubbaan ceetu laala asiin warra miilan qabne faraa tattaa warra dadhaba kana fakkaata biloogiin teenya gama dhumaa deemnu jirti hanga qophii biraatti walitti deebinutti yookaan tapha biraa guyyaa takka dhufee Anfield tapha laaluu barbaada tapha biraatti hanga walitti deebinu qophiin teenya nagatti isin jenna turtiin gaariin nuti isin haa ta'u waan san isin jennira